Qalee taa'ee hamma gaa erga Cloroxii dhugdee jaalallee qabda jedhee eenyuun qaba. Diyaasporaadha moo biyya kana jennaan privateiidha jedhe. የምር ፍቅረኛ kiyya godhe ilaale. ከዛ inni immoo isa dhugaa Muwaazee biratti miiran qaba malee jaalalan baranne yeroo sanatti. Yeroon isaan wal baru garuu miira miiraaf jaalalli adda akka ta'e na barsiise. ፍልቅልቅ godhe. ገባ waan na jaallatu natti fakkaatee ግን ህይወትን አስተማረኝ። ከጥግ እስከ ጥግ ሲገሌ nama ተረጋጋቱ na godhe. Ni አሁን የፈቲያ ድሮ ነኝ እሱ አይደለሁም። አይደለሽም እንዴ? አሳራት እዩ ባየ ደንገደን interview irratti በጣም በሳል የሆነ ንግግር እየተናገርሽ ነበር። በቃ ለምን nama kana warri kaan ገንዘቡ irratti focus godhu beektaa ገንዘብ ላይ focus ማድረግ ጥሩ አይደለም። Waan inni dubbatu si galee anaa wajjin amma akka anaa wajjin waliin bilbilu nama biraa wajjin waliin bilbilu si galee maaliif እንደ family ተጣምደዋል። Isan na tolche jireenya amma ani jiraataa jiru kana keessa ee የተለፋ ህይወት ውስጥ የእሱ እጅ አለበት። ወላሂ በጣም ለፍቶብኛል si galee እና በቃ na barsiise isu gaafammoo በቃ biyya galuu jedhu wallala jirra. በቃ na gargaara na galchaa ምናምን jedheen ture. Okay? ጸጥ jedhee na laalaara. Maaliifi inni tokkichi abbaa fedhe astadaaddaruu danda'a. Inni luka lamaan rakkadhee luka lamaan akka dhaabbadhu garuu rakkina isa badaa keessa akka hin galus hin barbaadu. Wallaahi isu Itoophiyaa dhufee dachee nyaadhe dachee namni meeqa narraa fagaatee namni meeqa wallaahi an isa bakka natti deebi'a jedhees yaada hin qabu. Walitti deebina akka familyttu si galee ከዛም biyya galee guyyaan ani rakkadhe ወይኔ ሱኒ Finfinnee dhufee gizeen Jimmaan jiru mother atuu haati koo jiraatte baatii 2 dhaara galfadha. Okay? Waa meeqa narra gahee dhufeen asirratti kolfaa bareeddee naan jedha uummanni ee achi duubatti garuu boohee fixadhee dhufa. Inni immoo akkana fuula koo na laalee rakkachuu koo miti waanan ammasitti yaade sharrii yaade sharrii waan gaarii yaade beekamta. Na laalee dadhabee wallaahi anis በቃ na yaadee dhisu በቃ እና ፈቀኝና oh my God ganda keessa fiigee barbaadu hin jammara. እኔ jireenya koo keessatti nama baay'een beekan beekta si galee በጣም ብዙ ሰዎችን አውቃለሁ እዚህ TikTok ላይ tuqeen beeku faarsuu malee yoo agarte diyaaspoora faarsuu jaallachuudha. Isa garuu ለምንድን ነው ያላገዘኝ እንዴ ብሬ ባቦት isa bira jira jedheen itti darba. እሱ ለእኔ የሰጠኝን ክብር jaalala naa kenneefi ዋና godhee እኔ ልነግርህ አልችልም። ግን በቃ gaafa rakkadhu na baasee ከዛ deemeen itti dawwalee kaasuu didee azzaneera garuu ከዛ guyyaa wayii naa kaase በቃ እምባዬን መጣ ስታለ yeroo ati boossu immoo beekaa laan beekaa bara akka ati wanni keessa jirtu maaltu si boosisa maal dhabdee jireenya kee keessatti jedhee sirkatti fashaleessa ለምን akka ati normal taatuuf si galee ከዛም በቃ akkana akkana በጣም na በቃ biyya arabaa deemeen jedhe TikTokii koo gurguruudha walii galee namaan በቃ ሄዳለሁ deemeen kontiraata hojjedhee dhufa በቃ jedhee murteessee anaa jedhee hayyuu koo beektaa isiidhaanis mari'adhee abadannaan jettee isinis akkasitti isatti simadhee inni immoo keessaan namaa godhu yeroo duraatiif anaa godhe በቃ jedhee namoonni baay'een na bira dhaabbataniiru namoota keessaan namoota durii faa jira haroo faa jiru beektaa በጣም ብዙ ሰዎችም ከጎኔ ቆሙ እና ከረሎላፍ ከረሎልቱ yeroo dabaru immoo yoo as jala jiraattanii እድል ነው natti laffa'eera jireenya natti laffa'e kanatti immoo dilqiqa jedhii jiraadhu fatuu koo maa biyya arabaa deemtee akka durii taata jedhee waa hunda kana naa guutee amma makiinaa naa bituudhaaf isaaq አላሁ አክበር ተጋ ቀላል እኮ ነው ለእሱ። ምንድን ለእሱ ቀላል ነው። ምን አለ መሰለህ መኪና ወይ makiinaan akkana jennaan fatuu koo Makiinaan siin bamseessu namana biyya sanatti bamsee jedhamti makiinaan tokko yaa isii sana siin binne. Amma baay'ee kaameeraamaanii naa qaxaree bara. Kaameraman Barana sitti himeen jira bar waanan sitti hime sana goggodhatta taanaan እኮ ምንም ነገር ከሰው እጅ ምንም እዚህ ላይ መናገር አልፈልግም። ኢሱ በቃ የተነጋገርነውን ነገር እንዴት እንደምታረጊ ምን አይነት akkamitti akka goggodhamu waan tokko tokko እንነጋገራለን። Wanti sun በጣም ያዋጣል። በጣም እና ኢሱ ፈቱ እኮ መኪና ቀላል እኮ ነው። ፈቱ እኮ naan jedhe baradhu jedhee eengadda mazaggabameera barachuudha. Ispoortiis mazaggabameera jedhee okay jedhu amma fqaadii baafadhu naan jedhee amma immoo bakka makiinaa naa bitaa intini kaameraamaanii naa qaxareera. Jireenya kana fakkaatu na jiraachisaara. Asbeezaa kan fidu saraatanyaadha. Kan akka achi keessa naqullee saraatanyaa. Maaliif alalfachuudhuma jechuudha bar ituu waan fincaaniyyuu namni namaa dhaqu ta'e fincaaniyyuu dhaqu namni sii dhaquu danda'a. Naa qaxaruufi bar inni atuma fincaaniitiyyuu naa qaxaruufi bar. Fincaan fincaa'uu ta'e yaa mana fincaaniyyuutu waan ofii keetti dhaqachuu hin taaneeti. Yeah, of course. ግን ግን ኢሱ kottu deebii isu ግን ኦሮሞ dhugaa rabbii alhamdulillahi rabbil alamin አልጋ ላይ በአልጋ ነው የምንኖረው። Mumkin samoona kana miidiyaa dhiisuu nan danda'a. Maaliif hojii tokko tokkoon qaba. Isa sin jedha kaampaanii hedduu qaban kaampaanii keessa kan toqoxaaxaru. Ati isuun nan harcaasii nan bahee deeme mana banadhaa. Xiqqoo mana banadhee tan rafaa hirriba koo bilcheeffachuun barbaada. Diddibadheen jira bara iskiraappi ምናምን ተቀብቼ ነው ያለሁት። ነገ interview አለኝ። Nagaafachuuf miti eenyuun akkanas jiraachisaaru naan jedha ittiin hima ምንድን ነው ሌላ ስላልጠመደሜ hanga dhumaatti na qabata user-iin as jedha guuttanii jirtu. ይሄ ነው ያለው እውነታ። ስላል ሞራሊ keessaniif jecha ብዙ ነገር አልተናገርኩም። እንድናገር ግን ገፋፋችሁ። ወላሂ akka dubbadhu immoo na gootan mooraalii keessaniif jecha waan inni naa godhe hunda dubbachuun dide. ገፋፋችሁ። አሱዬ ልቡ አቲማ ሲፉዳ ጃርቲ ለመፋ አንቺ ብቻ ነሽ። ወረበልከ hundi situ kijibduu ውሸታ ሌባ እሽ ሰው አመና ሲሲና አሁን የሆነ የሆነ ስሜት ውስጥ ነው ያለሁት እና በቃ አቶ ይስሐቅ ነን deema የሆነ mooraalii keessan eegeen ture sintu mooraalii koon eegeen naan jettanii kottaa mana koo deemna kottaa warri mana koo dhuftan tokko tokko barreessaa Isaaq darbachuufi tokko tokko barreessaa kottaa sin agarsiisa paantii colorii naa bitanii sin agarsiisa kottaa yaabbaxee ፈዳ እንዴት ነጠመዴ በሩመኒ ወላሂ ሙጫ tokko intala tokko jirti immoo baay'ee na jaallati turte እንደዚያ ለያዘችኝም እያኖራት ነው እያኖራት ነው itti ነጠመዴ አላል gaafa natti ka'edha hudduu keetiif afaan keetiif marfee naqaa sila isintun jedhe Dhagana ni darba kufee na fu'an. Kufee hin hafu'an. Wanni kufanu takka hin jiru tap tapii mee godhaa ka'a. Sini galee kanaafuu namatti sin hirkatinaa, nama sin amaninaa, hiriyaa sin amaninaa, of malee dura of jaalladhaati nama jaalladhaa. Namni yoo ati of hin jaallanne sin jaallatu. Ishi of jaalladhaa, of kabajaa, haadha keessan jabeessaa. An yeroo hunda waan isin haadha yoo qabaattan haadha keessan jabeessaa. Dhaamsi koo yeroo hundaa kanaan haadha keessan jabeeffadhaa. Ni jiba. Aadaa qabaattee, abbeeraa qabaattee, abbaa yoo qabaattee yoo jaartii biraa qabaate jaartii dhagaa malee sin dhaga'u. Haadha keessan jabeeffadhaa. Haadha keessanii waan isiin feetu ol ta'aafi. Kanumaan sinitti dubbadha. Galee alhamdulillah amma mana qabaa kun mana maal fakkaatu deemaa laalaa gadhiiseen jira tiktookii kiyya jalatti. Namaa walii galuu hin danda'a namni na የማይነጋ ቀን የለም። Harri boruu miti, boruu iftaanii miti sin jedheera. Wallaahi jaalallee yoo qabaattellee, yoo jaalalleen kee si ganee hin gaabbiin. Rabbiin waan isin waliin hin feeneef adda si baasa. Hattaa ilmoo yoo irraa qabaatte. Wallaahi wallaahi alhamdulillahin afaan nan buutu'an. Nan buutu'an afaan alhamdulillahin afaan nan buutu'an. Takkalleen afaan nan buutu. ምክንያቱም wanni hin darbine addunyaa kanarra hin jiru. Ani dur gizeen Kaayiroo jiru, dur dur kan rakkatu, kan haadha abbaa dhabe ana qofan si'a. ግን sanas ta'uu namni akka kiyyaa fatanaa argee hin jiru addunyaa kanarra. Namni akka kiyyaa fatanaa fitnaa argee hin jiru. Fitnaa baay'een arge. Kufeeraa, cabeeraa, namaan tuffatameera. Mana mubaarak huccuu koo keewwadhee, mana aslii keewwadhee ganda keessa buleera. Kushiinaa namaa xaragee buleera. Eka yoo mana namaatti hirkattan bar dirqama hojjettanii nyaachuu qabdu. Yoonniin ani hin dabarsiin karaa jaalalaatiin, karaa jireenyaatiin hin jiru. Sana hunda ittiin gaabbu. Ittiin gaabbuan. Enu har'a gammadeera, tasan gammaduu. Amma wanni nan baradha. Tasan gammadu. Bor Rabbiin ammas hoo'ume meesii kennee ka'ee sirkaa fudhadhee si ilaalaa jechuu danda'a Rabbiin. Wallaahi yaa kanaafuu tasas hin gammadina. Alhamdulillahin afaan isin hin bu'in. Wallaahi of jaalladhaa, of kabajaa, ilma namaa hin amanina. እውነቴን ነው የምላችሁ። Kabajaa ofii kenna. Namni atuu waa siin godhin faarsita. Ana amma namni atuu waa naan godhin, irra caalaa atuu waa naan godhin hin faarsa. Wallaahi sana beekadha. Wallaahi ani yeroo hunda kanan isinitti himaa, kanan isinitti dhaamaa. Maaliif yoo jettanii, ያልፋል. Ana laalaa. Ana laalaa. Ana laalaatiin ana laaltanii waa hunda laaluu dabarfachuu ni dandeessan. Fakkeenya godhadhaa. Nama fakkeenya godhadhaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waan hin jireenya koo keessatti arkee hin beekneen arkee niin gammadee, obboleessa kootiin hin haasa'ee. Obboleessa kootiin hin haasa'ee. Bakka bichaa jireenyi boba'aa deemti. Ifaa deemti laal. In ifti. Guyyaan ani gammadu guyyaan heerumu otoo hin ta'in, amma immoo guyyaan eeggataa jiru guyyaa gammachuu koo, guyyaa obboleessi koo dhufee wajjin eerpoortii deemnee taqabbalee taa'ee obboleessa kiyyaa wajjin isinii haasa'u kana laal. Achii boodan heerumaan. Hin qaqqaba, yoon dulloomis rakkoo hin qabu. Guddifachaa fuudheetiin guddisa. Ilmuma tokko guddifachaa fuudhee guddisee taabbaatu. Hin fikkiraadhu. Rakkoo hin qabu. እና እስኪያልፍ ያለፋል። Yaa hin darbaa, wanni hin darbine hin jiru. Ofitti amanaa, nama sinii ta'e galateeffadhaa. Nama sinii ta'ee ka'ee immoo sin ajajuu barbaadu hin ajajaminaafi. Fooqii yoo si ijaare sinaa oolu. Duukan fiigin. Mana cufte hin jedhin ilma namaati. Hidaan narraa qallale jedha. Na dhabanii malee jara hin dhabnee jettaan. Na dhabde malee sin dhabne jettaan yoo jaarsa kee ta'e. Hiriyyaa kee yoo taates. Na dhabde malee sin dhabne. Bakka. Allaqa nagaru. Nama akka kootiin harkattu jedheen. Ani jireenya koo keessatti namni anaan wal barate, namni anaan wal barate nama jannata seene. ምክንያቱም mataarran keewwadhaan niin faarsaan, dhugaan sinin jedhaan, isa guyyaa takkanaa ta'eefin zalaalam faarsaan. Wallaahi nama jaallattuun immoo nama jaallattuun qoramuun gaariidha. ትማራላችሁ። Anamma nama takka dantaan qabu naa ta'ee naa taatee ምናምን መስሚያዬ ቁልፍ ነው። Qulfii ta'eetiin jira. Eenyuufuu hin dhiiguan. Eenyuufuu nama tokko hin jaalladhu an duran of hin jaalladhu, achii booda nama jaalladha. An faarsas akka duraanii sana. Thank you, galatoom, bakka allaqan. ኧረ እባክሽ ኧረ anamma kayyaatuun hayyuu ni beektanii hayyuu shaashee na bira dhaabbatte. Yeroo baay'ee hayyuun yeroo baay'ee na bira dhaabbatte. Obboleetti kiyya natti hin jijjiiramne mi obboleetti kiyyaan jaalladhu kabaju, wallahi kaniin kabaju, kaniin jaalladhu hin kabajaanii hayyuun hin jaalladhaan. Garuu yoo isin kaatee lafaa kaatee natti jijjiiramte maal taateen jedhuun yoo badii na bira hin jiran, yoon badii qabaadhe garuu dhiifaman gaafadhaan siidhumaan na barsiifate. Sorry jedhaan, I'm sorry. Yoon taane immoo ignore godhaan. Eenyutu eenyu gadi? Eenyutu eenyu gadi? Akka haceen baatu eenyutu eenyu gadi kanatu na aarsaa jedhan. Wallahi eenyutu eenyu gadi? Wallahi waan takka hanga feetan, hanga feetan nama jaallattanu hin faarsina, mataa keessan gubbaan keewwatina, hin amanina. Si xallasa qulqulluudha ati, xaliila ati, namni akka keetiin jiru bar siin jedhani TikTok irra namni akka habibti si hamma hayyuun fakkeenyaan sini godhadha. Hayyuu naa taatetti miti wallalle yoona si ammaani odeeni maal jedha? Namni baalageedha fatuun garuu hayyuu cufte naan jedha. Ara kabajaan ani kenneefi isii jaalladhee isii faarsaa oolee buloo mumkin yookiin guyyaa lamaaf guyyaa sadii na gargaarte ta'a, guyyaa takka na gargaarte ta'a. An garuu mataatti hin baadhaan nin faarsaa oolee bula. Kiyyan mul'atu agartanii maaliif isa ganzaba kennetu mul'ata. Isa kan ganzabaatu mul'ata malee inni kan wanni hin mul'atu. Inni kan keessan hin mul'atu. Kana beekadha, yeroo hunda xiyyeeffadha. Namni barbaade immoo fatiyaan ebelutti jijjiiramte akkas taatee fi hayyuun akkas taatee fi itti jijjiiramte naan jedhan, I don't care naan jedha. Na beeka. Waan isiidha ta'e kunu kabajaanii fi ulfinninii fi jaalaltiin isii hedduu faarsuyyuu ganzaba isii naa taate caala. Kana zabana kana hin jiru wanni akkana. Amma TikTok irra yoo deemte namni yoo dagaaggamtanii moodeetara namarraa fudhata. Sin faarsu, sin jaallatu. Bakka deemteetta deemteetta. Ana bira garuu kan hin jiru. Kanaan na miidhe. Batalee faamiliin qabaan na miidhe. Faamilii qobaatti faarsuu koon na miidhe. Maaliif? Faamilii faarsuu gochuun kun sila akka Oromootti jedhe guyyaan rakkadhee mana asliitiif mana mubaarak dhaabbadhu san sirriitti na gargaarsisuu danda'anii turan. Guyyaa sana silaa namni hundi maal jedhe? Faamiliin siyaa gargaaran jedhe. Dhugaa isaaniiti. Namni tokko tokko an jaalladhu garuu guyyaa sana gaafan asii kadhadhu nama biraatiin deemanii ati rakkataadha, si gargaaruu qabna, si cinaa dhaabbachuu qabna jedhanii anarratti hayyarii qabaa turan. Wallahi namootuma an jaalladhee kabaju gahaa warri biraa gargaaramanii inni gahaan gargaaramanii kana caalaa gargaarsisuun hin fadhu jedhanii nama biraa gargaaran. Ani hin gargaaramne bara. Ana bira sirriitti hin dhaabbanne bara. Kan namaatti ta'an. Agartanii የሰው ልጅ ይሄ ነው እና guyyaa takka naa taate dheessii sagada, guyyaa takka yara guyyaa 100 naa ta'e fooqii naa ijaara warabbal kaabaan sagada. በጣም መጥፎ ሴት ነው። An Itoophiyaa dhufee መስሚያን kiyya xixiidha. Block isin godhu, follow sirraan kaafadhu, tuffadheetiin dhiisa. Nama hin jaalladhu hin block ana. Nama hin jaallanne tuffadheetiin dhiisa. Akka namaatti hin laalu. ገባችሁ? ያ Yookiis namni ta'ee jireenya keessa gaafa bahee calliseetu waati waan balleessi ምናምን yeroo bahu maaliin balleessite of hin cinqin. Yoo of beektaan yoo balleessite dhiifama gaafadhu. Yoo hin balleessine garuu yoo hin balleessine garuu ጸጥ tuffadhu, hin gaafatiin, ittiin bilbiliin, jalan deemin, namatti sin himatin. Ebeluun narraa fagaatee, ebeluun narraa fagaattettee hin himin namatti. Tuffadhu, dhiisi. Nama si kabaje kabaji, nama si jaallate jaalladhu, galateeffadhu. Na ajajuu garuu hin dandeessu jedhin. Yaa yeroo baay'ee wanni na miidhu an Kaayiroo giseen jiru namoota naa ta'an hin qabu. Hanga fedhe yoo na aarsan miira koon qaban. Maaliif naa ta'anii guyyaa tokkos jedhee amma garuu hin jiru na bira sun. Nin kabajaa, nin jaalladha nama naa ta'e. Thank you, galatooma. Sanaan ala garuu hin gabbaru. Rabbii kiyya hin gabbara. Waa hedduu isaa ilmi namaa yoo hin gabbare garuu ilmi namaa sii ta'ee sii ta'ee boodarra mataa keessa si ka'a. Walataa biisin jedha. Ara jaalalli naan sii kenne hoo, ara bakkeesh dhiisi kan jettu kan hin jettan kaa. Sunoo ከገንዘብ ይበልጣል እኮ በዚህ ዘመን። ስለዚህ of hin cinqinaa. Yaalfaal deemaatii mana koo ilaalaa sini gadhiiseen jiraachuu jalatti. Olaa deemaa. Olaa deemaa ilaalaa mana koo sini gadhiiseen jira. የማያልፍ ነገር የለም። የማይነጋ ሌሊት የለም። ይነጋል፣ ይመሻል፣ ይነጋል፣ ይመሻል። እና amma jaarsa kiyyatti heerume, jaarsa kiyya wajjin wal haleellee ilmoo wal argannee, habiibiin kiyya na haleelee ilmoo naa kennaan akkasii hin beeku baran waan kan hin beeku. Akkamitti ilmoo argatan isaa kanan duubatti na qabaa bara inni heerume sodaadha. Amma dingiliin naan jedhan dingilii kiyya kenneefi isa jettu mana kiyyeen jira kun olaan mana kiyya eebbisiisee sixootaan kun hundi naa dhufee, ababaa naa dhufee, heerumuuzii manaa naa dhufee. Boqannee amma dalagaa dalagnaa, kana booda immoo dalagaa dalagnaa. Mucaan obbolaa, ijoolleen obbolaa kootii na bira jiru namni sadi, tokko kan obboleessa kooti, tokkos kan obboleessa kooti, tokko Amboorraa dhufe, Shawaadhaa, tokko Walisoodhaa, lama Walisoodhaa dhufan. Jarri naa jiranii amma namni naa dhufutti nama tokko harkadheen jira, nama naa wajjin jiraatu. Sarraatanyaa dhadhee ilma namaa akka sarraatanyaatti ilaalu wanni isin naa hojjettu hin jiru waan hin qobaa mana keessa jiruuf sigalee yaa hin kaffalamaa fi yaa wajjin hin nyaadha, wajjin hin dhuga, hin cukkaana sigalee yaa ከዛ wajjin jiraanna. በቃ akkasitti jireenya amma bor yookiis bor በቃ ሰሞኑ kana yoo naa dhufte malee qobaa dubartiin qophaan jiraatu. Biyya ormaatti amma Kaayirootti rakkoo hin qabu, qobaa bulanii oolu. As Finfinnee garuu ni ulfaata. Hedduu ulfaata. Qobaa kabbaanuma. Ganaan Walisoo deemaa, obboleessa koo hangafan dubbisaa, adaraa na barbaadinaan jedhee wallaahi na kadhata, duraanuu na kadhata. በቃ nama hundan jibbee malee an gisee haati koo duutu. Waan feeteen sii godhanaan jedha obboleessi koo hangafti. Wallaahi inni Amboo jirus, obboleettiin kiyyas, dhiisii nutti siqadhu, nu barbaadi, si jaallannaa, maaliif akkana taata, bineensa taate naan jedhe obboleessi koo guddaan. Maal taate obboleetti koo, ati kana hin qabdu naan jedhe. Ani abbaa kiyyaatti hin ba'e. Haadha kiyyattis, abbaan koo immoo daran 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 nama በቃ በጣም ይወዳል። ከሰው ጋር ነው መኖር የሚወደው። Ani garuu erga haati koo duuteen nama jibbe. Dhiisi, bineensan ta'in, obboleessi bineensan ta'in naan jedhe. Wallaahi amala akkanaan qabdu, nu barbaadu, nuti waa takka sirraan barbaannu, waan feetuu nuu himi. Waa meeqa naa ergame kaleessa. Amma viidiyoon isin gadhiisaa booda. Wallaahi kanaafuu yeroo hunda